Buziyyeen Abiraamii fi Ermeellaa mana ishiitti affeerraa laaqana gooteef. Ashamaa akkam jirture hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jechaa gara Qiddoo YouTube gaafa dhuftan sabskiraayibii doolii sana tuquun laayikii gochuun na jajjabeessaa siniin jedha lammiiwwan kiyyaa qaalii. Macaafni qulqulluu maal akka jedhu beektu kan gammade faana gammadaa kan gadde faana gaddaa'ee nu ajaja jechuudha. Har'am ani baay'ee tokkoon gammade jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Egaa ani kanaa booddee gammachuu obboleessa kootii fi nageenya obboleessa kiyyaa na yaaddisa yoo jettu yeroo darban Buziyyeen irra deddeebi'uudhaan akkuma dubbatte jechuudha. Iddoo akka obboleessa isheetiif qabdu immoo alaabaa mo'ichaa ol qabdee nu agarsiisteetu jirti siniin jechuun jaaladha. Warri gammachuun namaa sinitti tolu bakka gammaddan siniin jechuun jaaladha dhugaa dubbachuudhaaf ani baay'een gammadee jechuudha. Egaa akka Buziyyeen jettutti jechuudha waan hundumaaf iyyuu galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u guyyaa har'aas immoo keessummaa qaba keessummaan ani qabu si himmoodhaayi. Ermeellaa fi Abirahaam waameetoo jira affeerraa laaqanaa gochuufidha. Isa kanaafuu obboleessi koo waan baay'ee keessa yoo darbeeyyuu garuu sana hundumayyuu irraanfatee bira darbee nagaatti akka inni jiraatu nan fedhanan barbaada jetteetoo jirti jechuudha. Yeroo kanatti egaa jechuudha jaalalleewwan lamaan jechuudha amala qabeettittiin sunii fi akkasumallee jechuudha egaa obboleessi ishii jechuudha egaa waashaawwalaan kun jechuudha har'a jiraatanii isa boruu waaqatti kennu akkuma jedhe jechuudha awwashaawwashaa dhufanii jechuudha egaa yeroo sanatti egaa Buziyyeen viidiyoo haasawaadha kan ishiin jirtu jechuudha egaa nagaa gaafattee akkasumallee dubara manaa yookiin immoo dubara baadiyyaa taate jechuudha. Ermiyyeen jechuudha seera ishii eedde safuuf safeeffata ishii eedde teesse jechuudha. Egaa haala Buziyyeen taasisaa Ermeellaa irratti turtee ni beektu jechuudha. Innaa akka nama gogorrii waraanuudhaaf jechuudha yeroo faasigaa ni beektu jechuudha. Egaa caakka keessatti akkatti namni eeboo baateetoo dhaabbatee eegu jechuudha akkasitti turte jechuun hin danda'ama jechuudha. Egaa yeroon immoo waan hundumayyuu dabarsa argitanii dhugaan siniin jedhe maqaa ishii dha'uun barbaadu maal ishii dha'uun barbaadu jettee turte jechuudha. Egaa qabsoo guddaa keessa turte jechuudha. Oolmaa ishii nyaadhani baasee Buziyyee baay'ee natti tolte dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Sanarraatidhaan kan ka'eetu amma sana akka sana jettuuni jechuudha geessee waaqayyo jechuudha tokko san taasisee jira jechuudha. Ajaa'iba dinqii ani na ajaa'ibe jechuudha. Egaa haala keessa turameedhaanii walitti dhufeenya baay'ee sin qabanii guyyaa tokko argitaniitu haartee dhattee akka ishiin Abiraam faana ta'e jetteeni sanarraadhaan kan ka'e Ruutaayyuu dura qopheessitee turte malee saayii lafa jalaa kaameraan duuba wajjinaaf hojjechaa turte jetteen akkatti isaan walitti ka'an argataniitu jirtu jechuudha. Gaa'ii xiiqiin dammarra mi'oofta akkuma jedhan egaa xiiqiin oofee kinoo laaqamni mana Buziyyeetti taasise jechuudha. Yeroo kanatti damaqqi jettanii nagaadhaan boqonnaadhaan aara galtiidhaan kan wanci tokko hin jirre akkasii waliidhaan jiraattan hawwii kiyyadha kanii. Egaashiin jetteenitu jirtu akkasumallee giddi meeqaan dirqamanaan kadhaa meeqaan miila jalatti kufee nama osoo hin taane waan ina kaasee nan fidee dhufe jedheetu jira jechuudha. Egaa Abirahaam qalliidha fakkaata haa ta'uyyuu malees immoo mee akkamii hin bareeddi jennaan eeyyee hin bareeddu gubbaa keessa baay'ee bareeddi omti ishiin hin gitu jennaani keessan bareeddu jechuu keeti moo maali dharee jennaani ayi jalqaba irratti iyyuu gubbaa osoo hin taane ilmi namaa keessa yoo bareede gaariidha jette jechuudha. Buziyyeen eeyyee gubbaanuma tokko gatii tokko illee hin qabu maal abbaasaa bulbulanii dhuguu hin dhugan garuu namni qajeelina gara laafummaa gaarii yaaduu jechuudha. Kanadha namni kan ittiin beekamu jechuudha. Na gara laafettiidha immoo dhugaa dubbachuudhaaf taanaan argitaniittu mitiire jechuudha. Intalli kun amma jechuudha mee jechuudha mana 300,000 fi 60,000 mucaa gurraacha sanaaf kireessite jechuudha. In fakkaatte amma sooretti fakkaatte shumashee sooretti fakkaataa naan galle jechuudha. Ajaa'iba dinqiidha maal hojjetti hojii ishii barra garuu hojii kennutti miidhafiiti.
sinjennera si wayasi enna jechuudha akkasittidha washaqqa jedhee dhugaa dubbachuuf tanaan Abiraamiyyuu jechuudha faa jedhee jechuudha arrabsuma cikiciki sana keessayyuu bagayyuu waaqessin baasi keessumaa daaniidhuma meerii jawwoota jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha na anayyuu na gammade dhugaa rabbi kolfaan jalqabe kolfaan fixe viidiyoo isaanii jechuudha achi fixe xumure manatti ol deebi'ee viidiyoo isin waraabu dhufe maaliif jenna mokeefin inni yakkaasanitti nagaamu kaa nani yemmuu madaamin iyyuu እንደውም saati kana mana baateeti mirga koote irra bakka bakka እና jechuudha meelaalame tasgabbooftee safuu eegdee safeeffata heeddee haala kanaan jechuudha na sitta irraanfatu isa gaafa dhaxxanii gaa'ela keessa galtanii jechuudha olu taaltanii as garagaltanii kaballaa dhiiratti cambaa gootan stop adaraa kee nuqaanessi sin jechuu jaalannaa sana booda gaayii inni waliidhaan hin bareeddu ምናምን jennaan baqa hunjita ምናምን jetteeni cirraashumayyuu ka'eemmoo harka buziyyeellee dhungateetoo ture jechuudha egaa baay'ee galateeffatteetoo jirti buziyyee jechuudha ermeellaanii haalonni turan illee gaarii ta'uu baatullee amma kinoo haaloon hundumtiyyuu yeroon darbee haala kanadhaan si arguu kooti irra caalas immoo mana keetti nu waamuu keetti baay'ee tokko si galateeffadhaa walitti dhufeenyi keenyas immoo akka cimuudhaa fi ati anaa fi haadha koodhas guddaan si galateeffadhaa obboleettiin Abiraam anaafis obboleettidha wanta taateefi jetteen jechuudha hin qaaneffatiin umaa tokkoyyuu hin salphatiini har'a mana buziyyee dhuftee jirtaa kana booda immoo jechuudha mana deemtaa achi booddee immoo gaashiyyee fa'ifaanas wal bartaa yoo bulbulame yoo walitti makame malee qarraru jedhe Abiraam jechuudha hundumtuyyuu wal makuu qaba sana booddee qarraraa hidheetoo jira jechuudha na hin dhudde sana booddee qarraree abshirteen jechuu jaaladha haala kanadha jechuudha eeyyees ta'us qabasii dhaqanii ishiin jette jechuudha buziyyeen har'ammoo akkasin nafaana taatan akkasin nafaana ooltan barbaadeena innis immoo mana buziyyeellee jajjeetu jechuudha gaa buziyyee yeroo darbee obboleettii isheetii fi riyaan ishee jechuudha akka otoo ishiin hin beekin sooficha kana ishumata jajje garuu otoo ishiin hin beekin mana isheetti soofa ol galchanii akkasaan sapiraayis ishee godhanii ni yaadattu jedhee na yaada jechuudha gaasa kanadha inni naaffite dhimma Abiraamii inni naaffiti yeroo darbes immoo viidiyoo waraabaa jiranu Abiraam akkam gaafa jetteeni gidduutti yermeellaan dallanti tokko argitaniitti jechuudha viidiyoo sanaan iyyuu baazawii argee ture jechuudha na yaadadha guyyaa tokko simboo chaappistiikii jedhee dhungatameen achi booddee irratti argitee dallantee konkolaataadhaan manaan ishiidhaan ga'ee yeroo nan balbala ba'u balbala nagatafattarte baay'ee tokkodhaan inni naaffite jedheen jechuudha afaan keessa qabdee jechuudha kaayee hermeellaan naasayin kun naasaamu jetteeni jechuudha hin sobamnaamna ennaan isa dhugaa jedheen jechuudha maal jechuudha wanta akkanaan ana obboleetti ko waan hin dhosu tokko illee hin qabu jedhe waan hin dhosu waan hin akkas jedhee waan tokko waan ishee dhosu hin qabu jedhe dhuguma waan dhosu hin qabu isa dhugaan siniin jedhan garuu immoo jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf shaawwalaadha Abiraam shaawwalaadha jechuun bakka omaayyuu keeritti hin galchu bakka jiraateetuma darbu barbaada jechuudha na amina namatti yaadu tonkolii namatti yaadu hundumaafuu gara laafummaa yaada yeroo baay'ee namoonni akkana gaafa gaarii yaadanii jalaa bitaa ta'a yaada isaa namni hin hubatu kaayyoo isaa namni hin hubatu yeroo tokko jechuudha namoota akkana jechuudha gaafa isaan namaaf gaarii gaafa isaan qajeelina namaaf yaadan wanti hundumtiyyuu jalaa yeroo bitaa ta'u jireenyi bitaa gaafatti galu namoonni baay'een akkasittiin kan rakkatan garuu ni jiru isa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha na sana isaa ta'u kan dhagaa hin qaaneffachiisanii akka isheen affartuun goosisiinii dhaqanii jedhanii nutis immoo mana keenyatti si waamna guyyaa tokko dhaniinii too jiru jechuudha Abiraamii fi Hirmuun waliin jiraachuu eegalaniiru fakkaata bakka dhugaan siniin jedhe na hin beekama jechuudha maaliif hin beekama kaleessas argitanii ittootu sammata ta'anu balbalatti saaqatanii ijoolleen akka walitti seenan argitanii too jirtu jechuudha
innaa waliin jiraachuu akka jalqabanidha jechuudha. Faafaa jedhanii babbareedanii jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola. Wanti haaraan tokkos immoo samoona kana jiranaan jedhee Abiraam natti himeetoo ture jettee jirti buziyyeen illee jechuudha. Kana jechuun immoo maaltu dhufaa maaltu ta'aa qalabatiidhuma keeyyadhu jechuunis ni danda'u jechuudha. Egaa Abiraamidhaanii intalli immoo akkatti qabdu ni beettee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf sirriitti hin beettiin. Dhugaa inuma ta'ee fi bakka kanadha bakka wanti biraan jiru jechuudha. Garuu Ermeellaan itoo ruuttaan gaa'ela kana seeraan qabattee seeraan maal taate akka gaafuma sana gaafuma raarru gaafuma fitaniitti naraarsaa maaliin sin godha jetteen sana tole jettee Abrahaamis gorfattee gaa'elli laman jiru ishiidhaan dhiisetteenii suutuma jettee wanni ta'eera ta'e kun hundumtuu har'an dhufu ture garuu ishii yeroo ishiin gaa'ela ishii dhabdu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa. Asitti immoo bakka gammachuun ta'eetoo jira jechuudha. Gammachuun ta'eetoo jira, dinqiin ta'eetoo jira. Maaliif akkas jettaa maaliif akkasittiin ishii fuulduratti haasoftaa gaafa Ermeellaanii Abiraamidhaan jettu jechuudha. Ittan siima midhaamina jedhee jechuudha. Buziyyeen biraa deemnaan ijoollee wal fixutti teessee jechuudha. Iddoo sanatti fe'ee akkatti isaan nama garraman jechuudha. Buziyyee dheetiin iyya waame jechuudha. Ishii waan tokko dubbattee innaa ishiin xiqqoo ishii dubbattee buziyyeedha mucayyoo hanga baggabee jechuudha. Yoo barbaadde immoo gadansii baa midhaamina jechaanidha jechuudha. Achi immoo jechuudha bukkee walitti gaggaragalchitee jechuudha. Luqqeettuu walitti gaggaragalchitee ijoolleen quba walitti qabdee fa'i walitti seeratti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf achitti fa'i namatti toltu muqannaas jalqabdan. Kootu meeqaanumti kooyyoo ta'u dhuftee maalum qabaman madaami. Bichaa jechuudha jireenyi keessan nagaa argatu dhugaa rabbii jireenyi keessan hordoftoota koosiniinis jechaan jira jireenyi keessan nagaa argatu. Ameen jedha ameen tuffateenaati ameen jedha. Naasa kana siniin jechuu jaaladha baay'ee tokko nama gammachiisa. Anaan haalota hunduma keessatti Abeelii fi Buru'aa fa'idna faana tureeyyuu amma immoo ati yaada kiyya naa hubachuu keetti galatoomi jettee galateeffatteetoo jirti jechuudha. Ani haala kanadhaan sin arguu kiyyattiyyuu guddaa gammadeetoo jira jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola hangana kan hin jedhamne. Maatiin sin simate baay'ee namatti tola. Maatiin simatamuu keetti kinoo. Harka walitti si rukute hin da'uumi fi harka walitti si rukute jechuu jaaladha. Ani baasabee gaafa Ermeellaan kan maatii Abiraamidhaan simatamte jedhee yaade gaafa dhattee ishiin wajjiniin ta'e kana boodee Abiraam faana jireenya kaleessaa sana mana kana keessatti arguun barbaadu gaafa ishiin jetteen baree jechuudha. Hordoftoota kiyyaa akka Ermiyyeen simatamtee sinii jechuu jaaladha. Kaayii dhugaa dubbachuuf amala qabeettiidha yaada qabeettiidha. Hin callifti gaafa namni wacu gaafa namni hiyyullee jechuudha. Viidiyoo shimuluu keessatti jechuudha. Wantumti ishiin iyyitee waccaliyuu hin jiru jechuudha. Na tasgabbooftuudha. Viidiyoon keessatti tasgabbooftuudha. Garuu isuma ishiin egaa jaarsa namaa irraatiin galtee ibdee fudhattee baatetu dinqiidha malee saa.